Jilli presidenti motumma naanno Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan durfamu godina Shawaa Lixaa aanaalee Iluu Galaan tokkee kutaa'ee fi magaalaa Baakkoo fi Ambootti hojiilee misoomaa hojjetaman daawwatan. Kilaastara kuduraa fi muduraa akkasumas loon aannanii magaalaa Baakkoos daawwataniiru. Aanaa tokkee kutaa'ee magaalaa Gudariittis kilaastara horsiisa lukkuu daawwatan. Jilli presidenti Shimallis waliin jiran magaalaa Ambootis waajjira kantiibaa ijaaramaa jiru waajjira paartii godinaa hirmaannaa uummataan ijaarame daandii keessa magaalaa Amboo fi buufata konkolaataa magaalaa Amboo daawwataniiru. Daawwannaa kanaan godina Shawaa Lixaatti waan gaggaarii abdii namatti horuu fi humna godina bira darbee sadarkaa biyyaatti bu'aa buusuu danda'u arginiirra jedhan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Hojii misooma qonnaatiin wanti baay'ee abdii namatti kennu lafarratti hojjetamaa jira. Magaalota keessattis kilaastarootaan hojiin baay'ee gaarii ta'e. Magaalaa kana keessattis misoomni bu'uuraas hojiin adda addaa sochii bal'aan jalqabamee jira. Haaluma kanaan cimee yoo itti fufe godinni kun Oromiyaadhaafis Itoophiyaadhaafis utubaa guddaa ta'uu danda'a. Paartiin badhaadhinaa paartii wareegamaan fedhii fi guddina keessaniif ijaaramee jedhan sirni kun sabaa fi sablammoota sadarkaa olaanaatti ceesisuuf hundaa'u inisheetii bonnee bocamanii hojjetamaaran ragaa bahuu jedhan. Sirni kun uummata keenyaaf ijaaramuusaa uummata Oromootiif sabaa fi sablammoota uummattoota Itoophiyaatiif ijaaramuusaa uummattoota biyya kanaa sadarkaa olaanaatti ceesuudhaaf ijaaramuusaa waggoottan darbe harka tokkoon warra sirnicha xobbeetti hambisuu barbaadanitti qabsaa rakkoo sana faccisaa gaba biraatiin immoo misooma bal'aa naannoo biyya keenya keessatti hojjechaa jijjiiramni akka danda'amu jiruuf jireenya uummataa jijjiiruun akka danda'amu gochaa qabatamaadhaan mul'isaa dhufee jira. Qabeenya Oromiyaa fi humna dargaggoo jiru carraa godhannee imaammata sirnaa jireenya hawaasaa jijjiiruun hojjetaa irra waan ta'eef yeroon dhihoon fuuldura jiru badhaadhinaa jedhan pirezidaanti Shimallis. Uummanni keenya qabeenya qaba, lafa qaba, bishaan qaba, naannoon keenya humna namaa bal'aa qaba. Kun walitti qindaa'ee iddoo hundatti sochii bal'aan godhame iyyummaa seenaa gochuun uummata keenyaaf waan yeroo gabaabate jechaa maaliif imaammata sirrii tarsiimoo sirrii uummata keenya giddu galeessa kan godhate bocamee hojjetamaa jira waan ta'eef. Nageenya naannichaa fi mootummaan gara kuteenyaan hojjetaa jira ka jedhan pirezidaanti Shimallis qaamolee nageenya hawaasaa jeeqan karaa nagahaan simachuuf ammas balballi keenya banaadhaa jedhan. Mootummaan kee fedhiisaa waa tokko nagaa waaraa ta'e uumudha. Nagaa sana karaa lamaan uumuu barbaada. Tokkoffaan namoota karaa nagaatiin galuu barbaadaniif ammas kan keenya banaadha. Jaarsoleen biyyaa abbootiin gadhaa hojii guddaa hojjetanii tokko uummanni hojii guddaa hojjeteera nama baay'eetu qeetti gale abaaba shaneerra. Kan gale sana leenjisnee gorsineetu qeessaatti deebisaa jira. Warra immoo lakkii nagaan barbaannu qe'ee Oromoo goolaa, haadha Oromoo cinqaa, qabeenya Oromoo barbadeessaa, maqaa Oromoodhaaf hin qabsoofne jedhu garuu Oromoo irratti qabsaa kan jiran. Warra akkanaa irratti mootummaan obsan qabu. Tarkaaffii jalqabni cimsineetti fufna jecha. Ulaantummaa seeraa hin kabachiifne. Bakka dimookiraasiin bal'atee mariin dhimma hiikkachuu irra geenyetti qaamoleen sirnicha duubatti deebisuuf yaalan kana booda carraa hin qabanis jedhan.